Ashama ashama hordoftoota kiyya bakka jirtan marattuu nagayaa fi guddinaa fi milkaa'ina isiniif hawwaa. Araan tana nagaa deebi'ee dhufe sagantaa isin gaafattaniin, sagantaan isin na gaafattan keessattuu obboleeyyan kiyya biyyoota adda addarraa so'atteenyaa jiruu madaalootu jechuun akka keetitti maali? Gaafam namni kun jiruu madaalootu yookaan jiruu baalaansii jiraata naan jettanii na gaafattan. So yaada kiyyaa fi akkasumatti yaada hayyoota hedduudhaa walitti cuunfeetiin isiniif dhufe, viidiyoo kana hanga maayyitti hordofuu hin irraanfatina. Duuba jiruu madaalootu jechuun akka hayyoonni warreen beekumsa qaban kaayanitti jiruu madaalootuun waan if keessaa qabduun isiniif lakkaawaa jechuudha. Maaliif jennaan, namni tokko bakka takkatti waan haalan over qualified ta'eef yookaan waan takka irratti haalan muuxannoo waan qabuuf waan bira irratti muuxannoo qaba jechuu miti. Saniifuu jiruu madaalootu jechuun akkamitti akka ilaalamtuun isiniif himaa jechuudha. Kaduraa, jiruu madaalootu jechuun namni tokko jiruunsaa madaalootuu kataatu yoonii fi fayyaa isarratti xiyyeeffate. Kana yaaddeen beektuumi, fayyaan ta'e hangam takka itti dhimmamaa jirtaati? Fayyaa ta'eetiif bishaan hangam dhugaa jirta guyyatti? Fayyaa ta'e eeguudhaaf hammam takka miilan deemaa jirta? Fayyaan tiyyatuuni narraahi waa eedii, fayyaan farda collee tan namaan guluftuu ja'a wallisaan keenya kabajamaan Shantam Shubbisaan. Fayyaan farda collee tan namaan guluftu, fayyaan faayaa jechuudha. Takkasii harkaa baanan hillima laafaadhaan namaaf hin qabamtuu ja'a. Duuba fayyaa teetiif maal godhaa jirta? Ati kan na daawwachaa jirtu. Umriin tee amata 15, amata 18, amata 20, amata 28, 38, 48, it doesn't matter. Fayyaa teetiif maal karoorfattee dalagaa jirta? Guyyatti hammanan godha. At least har'aan tana guyyatti fayyaa tiyyaaf maalin godhe? Maal dhiistee maal dabalte? Jiruu madaalootuu jiraachuudhaaf fayyaa teetii irratti waan takka yoon goone, fayyaan tuni waan ati har'aan tana irratti dhimmamtee irra karoorfattee dalagattee tiifattu malee waanuma ifiif taa'ee akkuma duraanitti itti fufuu miti. Hogguun ifii deemte, umriin tantee achi deemaa dhufte, fayyaan tantee xiqqaachaa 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 dhufte. Saniifuu fayyaa tanteetiif maal keesse? Takka. Lamada, hawaasummaa kee karraa dhalatte, hawaasa kan kee karraa dhalatteef maal godhaa jirta? Nam tokko tokko hawaasummaa isaa keessa lixeeti keessa limee bade. Hawaasummaa qofa irratti. Hawaasummaa jechuun nama rakkate gargaaruu, nama dhukkubsate bira dhaabbachuu, gaafa hawaasni kan kee gargaarsa kee barbaade bira dhaabbachuudha. Hawaasa jechuun ollaa kee, mana keetitti kaa'anu, akkasumatti hawaasa kan kee kan siin dhimu. Hawaasni kan kee jechuun ati hawaasa kanarraa baate, hawaasa kanarraa barattee, hawaasa kanarraa harkattee, hawaasa kanarraa as geesse. Hawaasummaa keetiif maal godhaa jirta? Nam tokko tokko reverse dalagaa. Guutuurraa guutuutti hawaasa irratti xiyyeeffatee dalaga. Waan biraa dhiisee, maatii isaa dhiisee, fayyaa isaa dhiisee. Nam tokko tokko garuu balance godha. Gaafa hawaasni isaa rakkatee gargaarsa isaa barbaade, itti iyyatee bira dhaabbatiinsa kan kee barbaade, warreen bira dhaabbachaa jirtan hawaasummaa keessan keessatti waan hawaasni keessan isinirraa eegu guutaa jirtanii jechuudha. Qabxii lamadaati tun. Qabxiin sadaffaadhaa. Namni kun maatii irraa dhalate qaba, maatii hortee qabda. Maatiin irraa dhalatte suni deeggarsatee barbaadi. Gaafa ati ijoollee, gaafa ati ifiin hin nyaanne, gaafa ati ifiin deemtee fincaan kan kee gadi hin geessine, isaan irratti, duwida isaan irratti fincaantee, fooxaa isaaniitiin furrii sirraa fuudhanii si kunuunsanii si bareechanii asiin si gahan. Sirraa gargaarsa barbaadan isaanis gaafa rakkatan. Gaafa isaan humna dhaban humna isaanii, gaafa isaan gaaddisa dhaban gaaddisa isaanii, gaafa isaan irkannoo dhaban irkannoo isaanii akka taatuuf warri kan keetis kas eegu faamiliin tee haqa sirraa qabdi jechuudha. Akkasumatti faamilii ati oomishiteetu jira. Haadha warraa, abbaa warraa, ilmaantu jira. Faamiliin tunis sirraa waa eeggatti jechuudha. So faamiliin tantee tasi horte, obboleeyyan kee, whatever, akkasumatti faamiliin ati hortu. Nam tokko tokko alabooni. Maatiin isaa isan harkattu, inni mana kaanii fi kaan deemeeti hiriyootuma isaatiin wajjin bashannanuu malee maatii isaa quban qabu. Haadha isaa quban qabu, warra isaa quban qabu. So balance, jiruu balance na gaafattanii miti. Jiruun baalaansiin jiruu tana hundaa'u warreen haqa sirraa qabaniif haqa isaanii guutuudha jechuudha. Isaan gargaaru, isaan bira dhaabbatu, rakkina isaanii furuu fi bakka isaan si barbaadanitti isaan bira dhaabbatu, isaanii wajjin teessee haasa'u, isaaniif yeroo kennu. Qabxiin afuraffaadha. Amantaan tantee, namni kun hundinuu amantaa qabaa. Ani amantaan qaba, atis kana daawwattu amantaa qabda. Amantaan tantee waan sirraa barbaaddu qabdi. Beekumsa amantaa teetii, waan godhii amantaan tantee si ajajjuu fi waan amantaan tantee hin godhin jettuu fi sii fi rabbii kan keessa kasi uume jidduu qunnamtii jirtu jechuudha amantaa ogguun fi jenne. Kana jechuun maal jechuudha? Waan sirratti akka ilma namaa gaafa uumamte, gaafa rabbiin si uume sun si uume, waan ati godhuu qabdu dirqama si kaayetu jira. Waan ati godhuu hin qabne irraa si dhorketu jira. Saniifuu maal fakkaatti? Qunnamtiin danteetii fi kasi uume jidduu jirtu maal fakkaatti? Nam tokkolleen evaluate si godhuu hin danda'u, san sii fi isa jidduudha. Guyyatti maal goote har'a? Eega bari'ee fi amma jidduu maal goote? Waan sii fi isa jidduu qofatti hafu irratti. Nama hin galchu. Haadha fi abbaa keetis hin galchu, nam tokkollee hin galchu, kun sii fi kasii uume jidduudha. Kunis jiruu tantee madaaloituu, jiruu bareedduu, jiruu qananii akka ati jiraattu wantoota si godhan keessaa kunis qabxii tokko, qabxii afuraffaati. Qabxiin shanaffaadha. Namni irra hedduun, by the way, qabxiilee tana kuni akka gommaa makiinati, by the way. Gommaan makiinaadhaa kun yoon fi fakkeenyaaf akkana ta'e jechuun hin deemumi, yoo gongee ta'e malee. Maali, akka inni deemuuf isa gargaara jechuudha. So jiruun teenyas madaaloituu akka taatuuf qabxiileen inni namarraan tana asirratti isiniif share godhuu ka takkatti baastanii irraa fayyadamuu ni dandeessan. Financially jiruun tee maal fakkaatti? Namni kun ogguun fi jiraatu, hawaasummaa jiraatu keessatti, fayyaa isaa hatiisu keessatti, maatii isaa kan jiraatu keessatti, akkasumatti spirituality yookaan amantaa isaa irratti waan jiraatu keessatti wantoota isa barbaachisutu jira. Maallaqni isa barbaachisa, faayinaansiin isa barbaachisa, maallaqni isa barbaachisa. Maatii tantee gargaaruudhaaf maallaqni isa barbaachisa. Jiruu tantee jiruu bareeddu. Baay'ee maallaqni yookaan qarshiin yookaan, I don't know, wanni nu barbaachisuuf ittiin fayyadamuuf, ani maatii tiyya, haadha fi abbaa kiyya ittiin gargaaruuf, yookaan ilmaan kiyyaa fi abbaa warra kiyyaa ittiin gargaaruuf, yookaan namoota rakkatan hawaasa kiyya keessatti ittiin gargaaruuf, akkasumatti miskiina harka qaqalleeyyii ta'an ittiin gargaaruuf, yoosi fayyaa tiyya ittiin tiffachuuf. Maaliif jennaan, fakkeenyaaf haa jennu, ati bishaanumaa dhuguudhaaf bishaan bittaadha yeroo ammaa kana keessatti. Deemtee mana jiimii tokkotti hin galmaayaa yoo jette, maallaqaan galmoota, right? Nyaata madaalawaa, balanced dietiin nyaadha yoo jettu taate, nyaata madaalawaa sana argachuudhaaf maallaqaa si barbaachisa. Haadha fi abbaan kan kee yoo dhukkubsatan yaaluudhaaf, mana yaalaa geessuudhaaf maallaqaa si barbaachisa. Ati nyaachuuf maallaqaa si barbaachisa. Ilmaan kan kee mana barnootaa bareedaa naquudhaaf maallaqaa si barbaachisa. So and so miti, saniifuu maallaqa kana fiduuf yookaan financially if jabeessuudhaaf ati maal hojjechaa jirta? Obboleessa kiyya kan lafaa ol ka'aa jirtu, obboleettii kiyya kan lafaa ol ka'aa jirtu, maal hojjechaa jirta? Financially nama cimaa ta'uudhaaf, ikoonomiin tante ikoonomii jabduu ta'uudhaaf maal dalagaa jirta? Hammam takka irra karoorfattee guyyatti maal goote? Ati ikoonomii kan kee arraan tana mindaan kiyya kanaa, mindaa kana double godhachuudhaaf maaliin godhuu qaba? Karaa kamiin deemuu qaba? Arraan tana dukkaanni kiyya bakka tokko jira, dukkaana kana bakka lamatti, bakka sadiitti branchii isaa banuudhaaf maal godhaa jirta? Maali karoorri kan kee arraan tana kan karoorfatte? Gabii tante, galii tante tan harkattu, galii tana double godhuudhaaf maal goote har'a? Boru maal godhuudhaaf karoorfatte? Jiruun tante madaalotu yoo akka taatu barbaadu taate, qabxiileen tun hundinuu si laallatti jechuudha. Ati hirkataa hawaasaa ta'uu hin qabdu, hirkataa maatii ta'uu hin qabdu, hirkataa ati tasuma hawaasa kan keetti irratti hirkannoo ta'uu hin qabdu. Ati hawaasatu siif sirratti hirkachuu qaba malee. Maaliif, ati lafaa ka'aa jirta, ati biqila haaraa, ati ija hawaasaati. Hawaasni sirratti hirkoo ta'uu qaba malee ati hirkoo hawaasa irratti ta'uu hin qabdu. Saniifuu maal godhaa jirta faayinaansiidhaan guddachuudhaaf, galii gaarii argachuudhaaf, maatii tantee boonsuudhaaf, akka maatiin tantee siin boontu, akka ilmaan kan kee siin boonan, akka hawaasni kan kee siin boonu maal goote galii teetii irratti? Qabxiin shanaffaadhaa. Qabxiin jahaffaadhaa. Sammuun teenya tun hogguunii fi rabbiin nu uumu sammuu tana. Sammuun baay'ee akka waa yaadduuf uumamte. Akka waa yaadduuf, akka waa harka qabattuufi miti, akka waa yaadduufi, akka waan haaraa yaaddu, akka waan dabalata yaaddu, akka jiruu tantee tana if duratti yaaddee akkana gootee, akka kompiitaratti jechuun, akka kompiitaratti laala sammuun tun. Sammuu tanarratti ati maal download godhaa jirta guyyuu? Maal dubbisaa jirta? Maal haasawaa jirta? Maal ijaan laalaa jirta? Maaliif, ijjinis waan ati sammuu tana nyaachistuuni? Right? Ijaan seena wanni sammuu nyaatu. Kitaaba dubbistaa, teessetii viidiyoo tokko laaltaa, yookaan teessetii waan tokko goota, wanni informationii ati sammuu kanatti kennitu yookaan beekumsi ati sammuu kanatti kennitu sammuu tana ni nyaachisa. Sammuu tantee nyaachisaa jirta. Maal nyaachiste sammuu tantee irra? Waan gaariidha nyaatte moo waan hin taane nyaatte? Waan si kunuunsu nyaatte moo waan si hin kunuunsine nyaatte? Waan sammuu tana dagaayisu nyaatte moo waan sammuu tana kuffisu nyaatte? If gaafadhu. Maaliin bakka tamiin oolaa jira? Oolmayni kiyya maal fakkaata? Newspaperiin aan dubbisu maal fakkaata? Televezyiinii xaabiyaan aan laalu maal fakkaata? Yookaan viidiyoon aan YouTube irratti yookaan TikTok irratti ilaalu maal fakkaata? Yookaan social mediaan kiyya maal fakkaata? Annam tokko baay'ee waan inni fakkaatu beekuudhaaf simply yoon inni bilbila isaanitti kennee laaluu jee ee laalinaan jee, immediately waan ati ilaaltutu gubbarratti sii dhufa. So namni sun nama xiyyeeffatee jiruu madaaloituu jiraataa jiru yookaan jiraachuudhaaf yaalaa jiru ta'uu isaatii fi ta'uu dhabuu isaanii beekta jechuudha. Maaliif jennaan jiruun madaaloituudha. Sammuu tanteetitti waan kennitee fi qaama keetitti waan kennitee fi hawaasa kan keetitti waan kennitee fi waan maatii tanteetitti kennitee fi waan amantaa tanteetitti kenniteetu deebi'ee siif biqila waan ta'eef. So hangam takka dhimmamtee sammuu teetiif kitaaba dubbisaa jirta. Kitaabban isin argitan kun hundinuu kitaaba nan dubbise, kitaaba nan dubbisutti jirus, kan fuula duras dubbisu. Maaliif jennaan sammuun tiyya sammuu cimtuu, akkuma qaamni keenya kun yoo ispoortii ittiin daleene cimee waan fedhe dalaguu irratti flexible nu ta'utti, sammuun tanteetis waan ati itti kennite irratti akka isiin flexible taatu, akka isiin waan hedduu dubbistee, waan hedduu jiraattee, waan hedduu karoorfattee, jiruu addunyaa tana bareechitee midheessitee. Silattuu jiruu addunyaa tana gaafa tokko dhufnee jirra, gaafa tokko irraa baanaa. Haga irraa baanutti garuu waan hawaasa isaa fayyadu, waan na fayyaduu fi waan maatii tiyya fayyaduu fi waan biyya tiyyaa fi ardii tiyya fayyadu dalagee deemuudhaaf jiruun tiyya madaaloituu ta'uu isiidha. Wantoota kanaan laala kan maayyii. The last but not the least, mul'anni ati qabdu maal fakkaata? Mul'anni ati karaa dheeraadhaaf qabdu, boruuf qabdu, iftaaniif qabdu, hegareef qabdu. Osoon jiru addunyaa tana gadi lakkifneef an mul'ata akkanaatiin qaba. Mul'anni kiyya ijoollee xixiqqashoo haadha fi abbaa hin qabne kunuunsee guddisee hawaasa kanaaf gumaachuudha yoo jettu taate, saniif yoo maal jalqabdee jirta? Namni hedduun, by the way, guni finani waa'ee mul'ata haasa'e, keessattuu koorsiilee mul'ataatiin qaba. Koorsiilee san irratti guni finan haasa'e, an kanan godhuu barbaadu, waan akkasiitiin godhuu barbaadu, saniin godhuu barbaada warreen naan jettan ni jirta. San godhuudhaaf garuu har'a maal godhaa jirta? Ijoollee takka bakka isaan jiranitti sponsor gootee barsiisaa jirta? Ilmoo takka. Maaliif jennaan ilmoon sun yoo ati sponsor gootee barsiiste, ilmoon sun hawaasa kanaaf akka bu'aa taatu godhaa jirta. Baay'ee maallaqa dhabiinsaa miti akka ati mul'ata kan kee jiraatuuf hin jiraanne si godhu, itti xiyyeeffachuu dhabu malee. Ani wanni kun na laallata, maalin jaaladha, kanan jaaladha. Ijoollee tana barsiiseetiin boru isaan kun gaaddisa hawaasa kanaa tahan, gaaddisa biyya tanaa tahan jettee yoo yaaddu taate, ijoollee tana kunuunsuu irratti. All right. Ani ijoollee miti mul'anni kiyya biyya magariisaan arguu barbaade jette ta'a. I don't know. Biyya magariisa arguudha farraan tanaatiin mana keessatti, mooraa ta'e keessatti, even bakka jirtu kutaa tantee keessatti maaltu jira? Wanni greeniin mana keessa jiru, wanni ati kunuunsite maaltu jira? Mul'ata kan keessan boru ati biyya magariisa arguudhaaf har'arraa jalqabdee waan magariisa bakka jirtutti, naannoo jirtutti magariisa tokko gadhaabuu qabda. So that santu borutti guddata. Baay'ee wanni guddatee jalqabamu hin jiru. Wanni hundinuu gaafa jalqabamu waan xiqqoorraa jalqabame. Wanni hundinuu gaafa jalqabamu tokkorraa jalqabame. Wanni hundinuu gaafa uumamu tokkorraa uumame. So balanced life, wantootan torbaniin isiniif lakkaa'e kana, hawaasummaan ta'e maal fakkaati? Fayyaa ta'e hawaasummaa tan ta'e qeeqe. Eessan oolaa, bakka tamiin oolaa? Fayyaa ta'e qeeqe. Fayyaan tiyya bakka tamirra jirti, sadarkaa tamirra jirti? Maaliin godhuufii jira? Faamiliin tiyyaaf, maatii tiyyaaf nama akkamii? Haadha fi abbaa kiyyaaf nama akkamii? Ilmaan kiyyaaf nama akkamii? Abbaa warraatiif yookaan haadha warraatiif nama akkamii? Obboleettii akkamii? Obboleessa akkamii? Maatiin tiyyi maatii tiyya quban qabu ala boonii, check yourself. Akkasumatti spiritually nama akkamii? Anaa fi kana uume jidduu maal fakkaatti qunnamtiin tiyya? Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, warreen na hordofaa jirtan, sagantaan tuni nama fayyaddi jettanii yoo amantan, sagantaa tana hamileedhaaf nuufis like godha. Akkasumatti namoota adda addaa bira karaa miidiyaa jiru hundaanuu akka gaariitti facaasaa waliin gaha. Maaliif jennaan qabxiin takka nama tokko jijjiirti taati. Saniifuu jiruu madaalawaa jiraachuun tana fakkaatti xiqqeesseti. Yeroo biraa bal'inaan koorsiilee adda addaatiin qaamaanis wal argina yoo rabbiin je'ee. Jiraadhaa, horaa, bulaa.